Maanguddoo as baanii nu eebbisaniin galatoomaa isiniin jenna amilee naa kennaa fi ammallee. Haasawaa gabaabaa dhimma warra eebbifameenis kan wal qabatu dhimma uummata naannoo kanaa bu'aa bahii hedduu keessa nu wajjin darbeetiinis kan wal qabatu jaala abbaa qalaadiitiin iddoo kanatti isiniif dhiyaata. Kabajaadhaan abbaa qalaadii gara waltajjiitti dhiyaatee. Kabajamtoota qondaaltota bilisummaa Oromoo sadarkaa garaa garaa jirtan, kabajamtoota miseensa waraana bilisummaa Oromoo, kabajamtoota qeerroo qarritti, kabajamtoota uummata naannoo kanaaf, akkasumas jiraattoota naannoo kanaa fi keessummoota keenya hundumaan baga nagaan dhuftan jechuun barbaada. Hunda dura sirna eebba waraana bilisummaa Oromoo mooraa Jibaat sababeeffachuun baga nagaan dhuftan yogguun jedhu kabajaaf jaala guddaanii anaa dhufuun jedha. Dabalees maqaa koof maqaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaan nageenya koo nageenya keenya fi dhaamuun barbaada. Galatoomaa baga nagaan dhuftan. Akkuma beekamu jaarmiyaan keenya waggoota hedduun dura waggootawwan qaalii Oromoo kana cuuccaaf dhiittaan sirna garboomfataa irra ture. Garbummaa jala taa'anii kaayyoof akeeka seera qulqulluu waboo hanga ammaatti dimokiraasiin addunyaatti hin dorgomuu hin dandeenye. Dhiiga isaanii qulqulluu lolaasuun laphee labata Oromoo keessatti chaappessanii darbanii jiru. Sirna sadarkaa dimokiraasiin waboo yeroo ammaa irra ga'ee jiru qaama biyya bulchuuf jiruuf yaaddoo ammoo uummata keenyaaf gammachuu daangaa hin taane uumee jira. Har'a akeekni qabsoo mooraa bilisummaa Oromoo Har'a akeekni qabsoo mooraa bilisummaa Oromoo kan jaarmiyaa uummatni Oromoo akka lubbuu isaatti jaallatu wabootiin talgamuun falmaa dhawaa kan inni jiru jiru fedhiif hawwii namoota muraasa guutuu guutuu adeemaa jiru tun ta'an garbummaa qolee saba isaarraa rarree irraa buusuufidha. Sabni keenyas akka sabaatti kaayyoof akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo irraa barbaadu kaffalee kaayyoof akeeka waboo jalatti qabatamaatti eeruun imala qabsoo waraana bilisummaa Oromoo milkeessuu irratti argama. Carraa kanaan jiraattoota uummata naannoo kanaa argamtan galateeffachuun barbaada. Galanni keessan bilisummaa baraan dheebochaa turtan argadhaa isiniin jechuun barbaada. Adeemsa ijibbaataa haala ulfaataa keessatti haala ulfaataa keessa kuttanii galaana guddicha nuuf ta'uudhaan da'oo beelaaf dheebuu keenya taatanii gidiraa isin nu faana dhamdhamattan sun seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti isin galateeffachiisaa galatoomaa isin jechuun barbaada. Qeerroof qarree bilisummaa Oromoo milkaa'ina guyyaa har'aaf har'aa kanaaf faayaa humna keessanii waan taataniif galanni isiniif mala. Qeerroon bilisummaa Oromoo wabii handhuura qabsoo bilisummaa Oromoo ta'uu keessan qabatamaatti addunyaatti agarsiisanii jiru. Dhiiga keessan ijoollummaa qabsoo bilisummaa Oromoo cobsuun gabbachuu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gahee leencaa baatanii jirtu galatooma. Har'as qabsoon bilisummaa Oromoo galata galfata isinitti kennaa jirti. Har'as qabsoon bilisummaa Oromoo galfata guddaa isinitti kennaa jirti. Amma Oromoof Oromiyaan walummaa bilisummaa ishee gonfattutti ifaajii keessan har'a akkuma kaleessa daran waan barbaachisu qabsoo eegaltan jabeessaa jechuun barbaada. Akkasumas leenjistoonni waraana bilisummaa Oromoo qeerroowwan akka xiyyaa balalli'an leenjisuun har'a eebbaaf geessisaniitu uummata Oromoo bira oolmaa qabeenya addunyaa kan bituu hin dandeenye tultanii akka jirtan quba qabaadha. Seenaanis hojii boonsaa isin har'a dalagdan galmee irratti qalama warqeen tarree goototaatti hayyoota qaqqaalii gidduu lamaanitti katabdee dhalootaaf ol keessa. Mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo itichuu keessa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo itichuu keessatti isin adda dureedha galanni keessan bilisummaa ta'uun isiniin jedha. Miseensonni waraana bilisummaa Oromoo mooraa leenjii keessatti argamtan milkaa'ina faayyaa sagantaa kanaa ta'uun jalqabarraa kaasee hanga guyyaa eebba kanaatti shoora isin taphattan daran olaanaadha. Dirqama baatanii cinatti guyyaa eebba miseensa haaraa kanaan miseensa haaraa waraana bilisummaa Oromoo bareechuuf olii gadi fiiguun haala kan mijeessitan hundi galata seenaa waraana bilisummaa Oromoo irraa qabdu galata argadhaa jechuun barbaada. Miseensonni waardiyyaarra turtan nuffii tokko malee dadhabee utuu hin jedhin, beelee utuu hin jedhin, aduun natti ba'e utuu hin jedhin dandeessanii guyyaa kana waan geessaniif isinis galata guddaa isinii malaa jechuudha. Akkasuma waraanni bilisummaa Oromoo dirqama adda addaa fudhatanii wanta kana miidhagsuuf walii gad fiigaa turtanis galata argadhaa jechuun barbaada. Leenjiin kun haala miidhagaa milkaa'inaan xumuramuu qofa utuu hin taane jalqabaa yaada leenjichaa irraa kaasuun mooraa leenjii waraana bilisummaa Oromoo keessatti wal dhaga'uuf, waliif abboomamuun, waliin mari'achuun, wal qajeelchuun jaallanni waliin hojjechaa turre lafee dugda sagantaa kanaa cichoomni murannoo keessan daboonseeraa galata argadhaan jedha. Walumaa galatti eebbifamtoota keessummoota qeerroo bilisummaa Oromoo kan hin jechuu barbaadu uummanni keenya golawwan dachee Oromiyaa keessatti garbummaa xumura gochuuf adeemaa jira. Akka laayyootti kan ilaalamu miti. Uummanni keenya dadhabee beelee dheebodhu utuu hin jedhin nuffii tokko malee galgalaaf ganama waraana isaa akka qaroo ija isaatti kunuunfachuuf faana dhaabbachaa ture ammas irra deebi'ee galata argadhaan jedha. Har'a impaayerri Itoophiyaa raafamaa hawaasaaf dinagdee siyaasa amaan butamtee jirti. Sirni abbaa irree kan siyaasni warra abiisni harkatti tortore siyaasa ofii tolfachuuf jecha nagaa guutummaa biyyattii dhorkee gooluutti argama. Waraanni keenya siyaasa tortoraa ajaan isaa uummata biyyattii goolaa jiru kana hundeen urgufachiisuuf gogsuun fardiidha. Nuti akka jaarmiyaatti qeerroof qarree akkasumas uummata keenya qabannee walabummaa bilisummaa Oromoof Oromiyaa mirkaneessuuf malee Itoophiyaa kufte gangalchuun lubbuu toruuf miti. Har'a woboon adeemsa ajaa'ibaarra jira. Kana booda humni dandeessa dhaabu hin jiru. Kanaaf uummanni keenyas ta'e qeerroof qarreen bilisummaa Oromoo akkuma kanaan duraa barame waraana isaaf jedhee ganna beelaan bon ammoo dheebuun waadamee isa jiraachisaa jiru kana cina dhaabbachuun ammayyummaadha. Eebbifamtoonni har'a kaleessa eebbifamtoota har'aaf dhaamsan dhaan barbaadu kaleessa qeerroo yeroo qeerrummaa keessanii dirqama Oromummaa harka keessan duwwaa hamilee guutuun baachaa turtan. Har'a immoo mooraa woboo seentanii ogummaaf gowwummaa argattan dirqama lammummaa hamilee guutuun baachuuf irbuu yookaan amaanaa saba ofii fuutanii obsaaf murannoof kutannoon akka galmaan geessan abdii saba keessanii isinirraa qabu akka milkeessan isiniif dhaama. Dhumarratti eebbifamtoota guyyaadhaan baga geessan akkasuma uummati keenya immoo baga gammaddan baga waliin gammannee galatoomaa ulfaadha. Ayyee tartiib sagantaa keenyaa akkuma itti fufetti jira amma nama as keessa dhibbaan isin bohaarsu jira.